dame malis jalisa salami dame kani lumne giben tera umse taura kalbe sibira ya tumhe dame omana game malis jalisa salami dame Dasan godine Shawaa Kaabaa Salaalee Aanaa hidhabuu abooteetti Siree Madaaniyalamii iddoo jedhamtutti abbaasaa obbo Birruu Kennee fi haadhasaa aadde Boontuu Waaqjirraarraa bara 1914 dhalate. Eenyummaan Taaddasaa abbootii taayitaa Haayile Sillaasee tokko biratti hin beekamus ture. Dhalataa Manzees isa se'u ture jedhama. Muummichi ministeeraa sirnichaa kan ture Akiliiluu Habtewaldis Taaddasaa Birruu mana isaatti yaamee irbaata nyaachaa osoo jiranuu Taaddasaa ati uummata hundaan baradhaa jetta. Keessattuu Oromoon akkanattuu akka galaanaa baay'atu uummanni Oromoo akka baratu gorsuu gaarii miti. Nuti uummata kana bituuf waggoota 100 nutti fudhateera. Ati isa waggaa 100 abbootiin keenya itti dadhaban guyyoota muraasatti bishaan nyaachisuuf jirta. Yoo baratan lammiileen kun nuuf waan hin ajajamneef barnoota dhorkuun ammoo gaaffii mirgaa akka hin gaafanne godha. Kanaaf of eeggannoo godhi. Isa baradhaa jettu kanas itti yaadi. Yoo jedhu mirri Taaddasaa Oromoof dhiyoo ture tuqamee madaa'e. Taaddasaan irbaata mana Akiliiluutti affeerame dhiisee nan jarjaraan biraa ba'ee deeme. Dubbiin waraana lafa jalaa jibbinsa Oromoo irratti gaggeeffamu Taaddasaa teessisuu waan dhorkeef ifatti qabsoo jalqabe. Obbo Birruun weerara Xaaliyaanii qolachuuf manaa ba'anii faashistootaa fi baandotaan rukutamanii daree waraanaa irratti kufaniiru. Ati warra isaaniis rifachuun ji'oota 3 dhukkubsachaa eega turaniin booda addunyaa kanarraa boqotanii. Taaddasaanis ijoollummaatti abbaa fi haadha malee hafe. Umurii kanattis akka daa'imman kaanii haadhaaf abbaa dhabanii beelaaf dheebuu isaa osoo hin himatiin guddate. Faashistoota Salaalee qabatan hiriyoota isaa waliin bosona seenuun ba'aa gala dhorkee ture. Xaaliyaanonni baandota Salaaleetti fayyadamuun Taaddasaa faa to'annoo jala oolchuunii fi hidhaaf Somaaliyaatti dabarsanii geessaniiru. Egaa hidhaa keessatti dararamaa turaniin booda xumura waraana addunyaa lammaffaa irratti gareen faashistootaa gaafa injifatamanii baqatan Taaddasaan loltoota Ingilizii faashistoota karaa bahaa Afrikaatti ari'an keessatti miseensa ta'ee hiriiruun dandeettii fi aarii qabuuf isaanitti argisiiseera. Ingilizoonni dandeettii isaa arganis leenjii loltummaa Keeniyaa Mombaasaa dhaqee akka argatuuf isa erganii. Leenjichaafis gaafa xumuru ajajaa 50 ta'uun muudameetis ture. Taaddasaan faashistoonni hanga biyyaa baatutti goota lafa qabatee lolee turesi. Shaalaqaa yookiin kumalaan sadaffaa Itoophiyaa gaafa hundeeffamu innis miseensaa fi ajajaa addichaa ta'uun shaalaqaa baashaa ta'ee muudameetis ture. Amajjii 1934 shaalaqaa sadaffaa irraa gara baha Itoophiyaa loltoota addaa Harargee jiranitti jijjiirame itti aanaa ajajaa dhibbaa ta'es muudameeti ture. Baruma kana wiirtuu leenjii hoolotaa Gannat seenuunis barnoota loltummaa eega barateen booda hojiis achumaan eegalee ture. Waggoota 3 booda bara 1937 wiirtichatti deebi'es barsiisummaan tajaajilaas ture. Waggaa 2 booda bara 1939 birgeediin arfaffaa yeroo hundeeffamu shaalaqaa 23ffaa keessatti ajajaa itti aanaa ta'uun ergama loltummaas fudhateetis ture. Birgeediin 24ffaa keessatti yeroo baay'ee osoo hin turin aangoo meejarummaa kennamee fi waggoota 3 fi ji'oota 8 booda ammoo birgeedii 3ffaa keessatti itti aanaa bulchiinsaa ta'uunis muudameeti. Humni poolisii biyyattii gaafa gurmaa'u bara 1947 Taaddasaan umuriin isaa 33 ture. Umurii isaa kanaanis aangoo Leeteneel Koneelummaatiin leenjisaa poolisii ammayyaa Itoophiyaa ta'ee nama muudamuu danda'e ture. Poolisoota daddafee qaqqabaa yookiin humna addaa yeroo jalqabaatiif leenjisee kan eebbisiise Taaddasaa ture. Taaddasaan bara 1951 aangoo guutuu koloneelummaa argate. Waggoota 4 booda raawwii hojii barootii hojii isaatti galmeessiseen onkololeessa 21 bara 1955 aangoo birgaader jeneraalummaas isaaf laatameeti ture. Hojii idilee irratti ramadamee biyya isaa tajaajilu ciminaan hanga bara 1959 hamma mana hidhaa galutti gaggeessaa qooda isaa ba'aa ture. Hojii mootummaan alatti jijjiiramni barnootaan dhufa jedhee kan amanu Taaddasaan pireezidaantii Raayyaa Qubee Yesuudal Siraawutii Biyyoolessaa ta'uun Oromoon akka baratuuf gumaacha guddaa taasisa. Taaddasaa abbootii taayitaa Haayile Sillaasee tokko biratti hin beekamus ture. Dhalataa Manzees isa se'u ture jedhama. Muummichi ministeeraa sirnichaa kan ture Akiliiluu Habtewaldis Taaddasaa Birruu mana isaatti yaamee irbaata nyaachaa osoo jiranuu Taaddasaa ati uummata hundaan baradhaa jetta.
keessattuu Oromoon akkanattuu akka galaanaa baay'atu uummanni Oromoo akka baratu gorsuun gaarii miti. Nuti uummata kana bituuf waggoota 100 nutti fudhateera. Ati isa waggaa 100 abbootiin keenya itti dadhaban guyyoota muraasatti bishaan nyaachisuuf jirta. Yoo baratan lammiileen kun nuuf waan hin ajajamneef barnoota dhorkuun ammoo gaaffii mirgaa akka hin gaafanne godha. Kanaaf of eeggannoo godhi. Isa baradhaa jettu kanas itti yaadi. Yoo jedhu mirri Taaddasaa Oromoof dhiyoo ture tuqamee madaa'e. Taaddasaan irbaata mana Akiliilutti affeerame dhiisee nan jarjaraan biraa ba'ee deeme. Dubbiin waraana lafa jalaa jibbinsa Oromoo irratti gaggeeffamu Taaddasaa teessisuu waan dhorkeef ifaa ifatti qabsoo jalqabe. Qabsoo lammaffaa jiddugala Oromiyaatti banuuf namoota 15 hin caalle of duuba kaasanii ji'a Amajjii keessa bara 1967 bosona lixa Shawaa seenan. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa Oromoon akka wal jaallatee tokkummaan dhaabbatu, seenaan isaa akka gabbatu, aadaan isaa akka dagaaguu fi afaan isaa akka sirnaan beekamtii argatu ciminaan hojjeteera. Uummanni Oromoo cunqursaa garee biyyattii keessa ture mul'isuun akka cunqursaa sabaatti akka hin fudhatamneef hojii guddaa hojjechaas ture. Amma ammatti mallattoon paartiilee siyaasaa Oromoo bakka buuna jedhanii socho'anii marti isaanii asxaan itti fayyadaman odaa akka ta'u waldaan Maccaa fi Tuulamaa adda durummaan ibseera. Jeneraal Taaddasaa Birruu fi miseensota waldaa Maccaa fi Tuulamaa irratti ragaan maqaa isaanii xureessu sobaan irratti gurmeeffamu. Yoo hidhaman inni jalaa miliqee eega harkaan ba'een booda jalqaba iddoon itti hidhaman Finfinneetti ture. Itti aansis Galamsoo Harargeetti hidhaan isaan ta'e. Qabsoo uummata Oromoo yeroo sanii waliin wal qabatee waldaan wal gargaarsa Maccaa fi Tuulamaa akka hangafaatti ilaalamuunsaa eenyuma jalaallee kan dhokatu miti. Waldaan kun yeroof maqaa wal gargaarsaatiin ejjennoo haa qabaatu malee yeroo booda ejjennoo siyaasummaa qabaachuun qabsoo uummata Oromoo irratti xiyyeeffannoo isaa cimsachaa deemee ture. Waldaan wal gargaarsa Maccaa fi Tuulamaa yeroo sanatti sanyiin Oromoo ta'anii qondaaltota sirna mootummaa Hayilee Sillaasee keessatti iddoo garaagaraa hojjetaniif gaaffii miseensummaa dhiyeessaniif keessaa Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu isa tokko. Taaddasaan haadha warraasaa Aadde Warqaa Ababaa Madiin irraa ijoollee Almaaz Taaddasaa, Tsahaayee Taaddasaa, Ballatee Taaddasaa, Kaasaa Taaddasaa, Musee Taaddasaa fi Maartaa Taaddasaa horateera. Harargee Galamsootti Aadde Lulee Warqee Dinagdeerraa Taaddasaadhaaf Darajjee Taaddasaa Dawudamti. Musee fi Maartaa Taaddasaan bara Faranjoota muddee 2017 raadiyoo Finfinnee waliin taasisaniin Ameerikaa Waashingitan akka jiraatan ibsaniiru. Akeekkachiisni laate yaada isaa akka jijjiiru taasise. Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu koree duula qubee waan tureef akka uummanni Oromoo baratee doofummaa keessaa bahuuf tattaaffii inni gochaa ture daran cimaa waan tureef muummicha kana sodaachisuun isaas hin hafne. Jeneraalli kun Oromoo ta'uusaas waan hin shakkineef baradhaa jechuun gaarii akka ta'e garuu eenyu barsiisuun akka irra jiraatu duulli raayyaa qubee guutuu biyyattii sochii jalqabamee ture. Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruun akka waldaa Maccaa fi Tuulamaatti miseensummaan dabalamuuf karaa bal'aa kan baneef dubbii doorsisoo muummicha ministeera yeroo sanii Akiliiluu Habtewaldii ture. Kana boodas miseensummaaf onnee guutuun eeyyamamee dhugaa jirus baasee miseensota waldichaatti hime. Jecha muummichi ministeeraa eeruudhaan uskiin fuuldura kootti buufamee jiru dhiiganatti fakkaate. Gonkumaa miira kootu achii waan hin dandeenyeef uskiin naaf bitame ammoo ani bar qorichaan fudhachaa jira. Kanaafuu hin dhugu jechuudhaan dhiiseen bahe jedhanii bara 1966 keessa waldichi akkuma tasaa gara sochii siyaasaa olaanaatti ce'uu isaatiin miseensota lakkoofsa hedduu ta'an horachuu danda'ee ture. Jijjiiramni dhufe kunis bu'uurri isaa haasawaa dadammaqiinsaa Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruun taasiseen. Haasofti jeneraalichaa waa'ee muummicha ministeeraa abbootii taayitaa mootummaa kan turan loltoota sadarkaa olaanaa gahanii fi Oromoo gara dhaabbilee barnoota olaanaa galan lakkoofsi isaanii akka hir'atu kan jedhu bakka jeneraalli kun jirutti walgahii gaggeeffame irratti ibsamuu isaas eeraniiti turan. Yeroon booda shira abbootiin taayitaa olaanoo mootummaa Hayilee Sillaasee qopheessaniin Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu fi ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir namoota lakkoofsaan 7 ta'an waliin gara mana hidhaa Alam Baqqaanyitti darbataman. Xaaxoo fi yakka Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu fi jaallan isaa hafan ittiin himataman. Heera mootummaa diiguudhaan tokkummaa uummata Itoophiyaa yeroo dheeraa cimee ture kan fashaleessu holola sobaa oofuudhaan uummata jeequmsaaf kakaastan. Bakka walgahii hundatti uummata mootummaa irratti meeshaa waraanaa qabatanii akka kaka'an Taaddasaan yoo dubbatu kanneen hafan ammoo ajjaa fi yaada isaa irratti walii galaniiru. Himata Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu fi jaalleen hafan irratti qindaa'eef jeneraalli kun callisee ilaaluu hin teenye. Yata bilisummaa uummata tokkoo wantoonni guutuu akka ta'u godhan baay'ee ta'anillee
shakkii guddaan garuu seera baheen murtii madaalamaa wal qixa fayyadamuudha. Carraa koo haa ta'u yookaan waanan sanyiidhaan adda ta'eef yoo ta'e garuu hin barre. Dur Itoophiyaanonni kanneen biroo hanga har'aatti seeraan ajaja girmaawii mootichaan kennamuu fi fayyadamaa turan. Anaaf waan kun hin fayyadne himatamuu fi hidhamuun koos na gaddisiisuu irra darbee warreen ana fakkaatan illee abdii kan kutachiisudha. Seera mootummaa keeyyata 3A irratti akka ibsutti muuduu fi aangoo irraa buusuu kan danda'u mootichaa qofa jedha. Seera adabbii lakkoofsa 26 gulantaan kan molqamu ajaja mana murtiitiin jedhee lafa kaa'a. Kan koo garuu kanaan ala aangoo himattoota kiyyaatiin qofa gulantaan koo akka waan narraa molqameetti uummata Itoophiyaa gaazexaadhaan ibsame. Kunis kan ibsu seerri anaaf kan hin hojjenne ta'uu isaati. Hanga har'aatti qondaaltonni aangoo anaan wal fakkaatu qaban alam baqqaanyitti hidhamanii hin beekani. Anarratti garuu dabni kun narratti raawwate alam baqqaanyittan hidhamee argama. Kunis kan ibsu seerri anaaf kan hin hojjenne ta'uu isaati. Hanga har'aatti qondaaltonni aangoo anaan wal fakkaatu qaban alam baqqaanyitti hidhamanii hin beekan. Anarratti garuu dabni kun narratti raawwate alam baqqaanyitti hidhamee argama. Daba kanas kabajamoo mana murtiitti iyyadheen achitti hidhamuun kee sirriidha jedhamee murtiidhaan akka hin jiru ni yaadatama. Barumsaan kan duubatti hafan sabni Oromoo akka baratu waanan godheef saba addaan qooddee jedhamee dhimma bu'uura hin qabne kanin ani hojjenne har'a jaarraa 20ffaa keessatti yeroo uummanni addunyaa hundi sanyiidhaan, amantiidhaan, gosaanii fi saalaan osoo waliin qoodin tokkummaa isaanii cimsatanii gara fuulduraatti tarkaanfataa jiran kanatti anarratti yaadni akkanaa dulloomaan kun uummata amma jirus ta'e dhaloota dhufu osoo hin gaddisiisin kan hin hafne jechuun qabxiilee kanaa fi kanneen kana fakkaatan hedduu barreessuudhaan gara mana murtii olaanaa yeroo saniitti dhiyeeffateera. Manni murtii olaanaas ragaan qabaman murtii isaa murteesse. Murtiin kunis miila qabsoo uummata Oromoo yeroo sanaatti madeesseera. Gaazexeessaa Jeneraal Taaddasaa Birruu fi ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir du'aan akka adabamu kanneen hafan ja'an ammoo hidhaa cimaa waggoota garaagaraatiin akka hidhaman irratti murtaa'e. Murtiin obbo Hayilamaariyaam Gammadaa sababa dhukkubsatanii mana yaalaa jiraniif bira darbame yeroon booda akka irratti murteessu walii galaniiru. Murtiin du'aa kan mirkaneessu yookiin raggaasisu mootii Haayile Sillaasee waan tureef kanneen biroo akkuma jirutti mirkaneessee kan Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu murtii du'aarraa gara hidhaa umurii guutuutti jijjiirame. Kunis jeneraalichi fonqolcha mootummaa Haayile Sillaasee irratti muddee 5 bara 1953 gaggeeffame olaantummaadhaan kan fashaleesse Jeneraal Taaddasaa waan ta'eef isa koolumaatti lakkaa'eetis jedhama. Murtii Maammoo Mazammir akkuma itti cimetti itti fufee walakkaa bara 1962 mana hidhaa Finfinneetti argamu alam baqqaan jedhamee waamamu keessatti akka fannifamee deemu taasifame. Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu erga murtiin hidhaa umurii guutuutti jijjiiramee fi gara magaalaa Harariitti akka ergame hidhamu taasifame. Baay'ee osoo hin turin manni hidhaa magaalaa Harar gara mana hidhaa Galamsootti jijjiirame. Taateen kun carraa addaa jeneraala kanaa fi uummata Oromoof uumees ture. Taaddasaa Birruu hidhamaa amanamummaan socho'aa waan tureef carraa uummata waliin wal argee qabsoo uummata Oromoo bifa haaraa ta'een finiinsuu eegalu argate. Haalli gaariin uumameef tokko uummanni Harargee yeroo sanaa qabsoo diddaa garbummaa finiinsaa turan waan jiraniif ture. Keessattuu gootichi ilmi Oromoo Elamoo Qilxuu bosona carcar galuudhaan lammiisaa waanjoo garummaa jalaa baasuuf tattaaffii cimaa gochaa yeroo jiru ture. Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu qunnamtii isaa dhoksaan Elamoo Qilxuu wajjin gochaa uummanni naannoo sanii ammoo akka barataniif gorsaa turan. Uummata Oromoo irraa dhalatee yookiin nyaatee guddatee maqaa Taaddasaa faatiin daldalatee bu'aa buufachaa kan tures hedduudha. Baana lama bara 1966 sirni Haayile Sillaasee waan kufeef dargiin Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu fi hidhamtoonni biroos akka hiikaman ajaja dabarse. Ammallee sirni dargii uummataaf akka hin taane kan hubate jeneraalli kun cunqursaa yeroo dheeraadhaaf uummata Oromoo irra ture faccisu too hidhannoo filatee bosonatti galuudhaan sirna dargii wajjinis wal falmuu eegale. Onkoloolessa 23 bara 1959 yaalii fonqolcha mootummaa Haayile Sillaasee irratti taasifame irratti Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu walitti qabaa Birgaadir Jeneraal Daawit Abdii miseensa Leetinil Koloneel Alamuu Qixxeessaa miseensa ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir qaboo yaa'ii loltuu lammeessaa boruu dhukaasa matareesii fi miseensa obbo Saifaa Tasammaa miseensa obbo Daadhii Fayisaa miseensa obbo Mokonnon Wasanuu miseensa obbo Hayilamaariyaam Gammadaa miseensa ta'uun hirmaataniiru. Warreen kanneen hundi isaanii ijoollee Oromoo fi miseensa waldaa wal gargaarsaa Maccaaf Tuulamaati. Onkoloolessa 12 fi 22 bara 1959 mana jireenyaa Taaddasaa Birruutti wal ga'anii mootummaa Haayile Sillaasee aangoo irraa buusuuf meeshaalee waraanaas qopheeffatanii guyyaa ayyaana dhaloota Haayile Sillaasee eeggachuuf balaa qaqqabsiisuuf turan. Guyyaan dhaloota mootichaas onkoloolessa 23 waan ture. Baruma 1959 miseensota fonqolcha mootichaa irratti raawwachuuf qophii galgala toora sa'a tokko walakkaa konkolaataa hojii Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu
yaabbatanii masaraa seenan. Kabaja ayyaanichaafis loltoonni kubur zabanyaa agarsiisa waltajjii fi eegumsa mooraa masaraatiif taasisuuf qophaa'anii turan. Loltoota kanneenis kan ajaju Taaddasaa waan tureef rakkina tokko malee dhimma kaaniif raawwachuun isaaniiti ittiin ulfaatu ture. Haa ta'uutii ajajaan eegduu masaraa loltoota miseensa lafoo 50 qopheessuun isaa waan itti hime. Eegdonni biroo hin barbaachisaniitii hin ta'uun yaadni kaayyoo isaa fashaleessuu duubaan ka'e isa gaddisiise. Taaddasaanis jaalleewwan isaa waliin manatti deebi'anii maatii isaaniitti nagaa eega dhaamanii booda gara bosona subbaa mannaa gashaa seenan. Kunis onkololeessa 23 bara 1959 ture. Hamma galgala sadaasa bara 1959ttis achuma turanii qeesii Madaaniyalamii mannaa gashaa erguun Haayilee Sillaaseen araara uumanii guyyaa biroo eeguutti ka'anii. Utuu finyoon hin jirre ajoollee finyoo dheeraan hin jirre maaltu muka yaabbata damma nyaachuuf abdata utuu seenaan hin jirre yoo namaaf toof yaadata eenyummaa isaan naadata adaraa yaa Oromoo koree dhaabbadha galmee seenaa qoradha namni seenaa isaan beenne bishaan gabateerraati gar argetti jaallata.